garaa quufee farsoo isaa kidassa xuuxee bulu hammaan tawaa laakaan ammallee gurgurachuu haase nu bar cufa wanni bilisummaa nu dhabneeni maane nannam guyya tokko qabsoo tanaatti hojjete wayirrin dhaaban haqirrin dhaaban diniin ittiin kennan heeraaf seeraawwan gaafatanii akkasii firzi lakkisanii jechuu tanaafiyyuu ummati oromoo duuba waan namni dhufeefi yaa jaal jireenna ijoollee jiddi galeessaa kalee namichi caffee jedhanii khayedi taa'ee akka waan booranii callaa gantuuti gantu jedhee gartee booran arrabstokkini jaal jireennaan galee borganama miidiyaa boqqolloo irraa gartanii nuun jedhee ani nol naqaa jennaan naquu didanii yoo sun maan innaan attuun beeta warri nam sodaate nam dudduubaasaa malee nam irratti naasaanii tanaafu jaal jireennaa suni amma namiin jirullee ammoo buranaaf yoo jiraattanii caqasuun dandeettanii sanii warri jiruu yootti isatti fakkaate sheer godha jaalii sun kana caqasa waan isanii waan inni jedhu baga nagaa taatanii baga har'a waliin geenye jecha egaa gidduu kanaa wanni sooshaal miidiyaa irra siifatti deddeebi'uu turte egaa ololli suni waan haaraa miti namoota garii afaan baay'ee hojjaajii uumuu danda'a ammoo akeekni wanni suni gadhiifamee ekeleen jireenya nyaabatti galee iddoo akkasii jira bakka akkasii dhaqee nyaabatti galee ramaa jedhamee haasa'amu kuni ani bakkuma isin duritti na beektan dirree qabsoon jira jaallan dirree qabsoo kaleessa waliin turre hagas walumaan jirra qabsoo sabaatti jirra egaa ololli kuni kan waggaa lamaa ol deemaa ture har'a sanumatu deemaa jira bifa isaa jijjiirratee inni kaleessa ololaa fi lola xixiqqaan deemaa ture inni miilanaa kun immoo dhiiga qulqulluu dhangalaasuu uummata oromoo gidduutti garaagarummaa uumuu qabsoo oromoo qabsoo sabaa gandatti deebisanii ilaalcha agartee heeraaf seera dhaabaa faallaa sanaa kan deemu isa kana hin ta'uu gaafa jennu kuni dhufe jechuudha. Kun immoo waan irra dhalate ton taane seenaan qabsoo bilisummaa oromoo keessatti waanuma baratame akkuma wallisaa Muktaar Usmaan jedhe kaanii hooggantoonni waraana bilisummaa oromoodhaa kaleessa turan kana gaarraallee jiranii namoota isaan fakkaatan jechuun akka isaan fedhanii fi jedhanitti namoota isaaniif harkifaman gototaman warra san barbaadu warra immoo kuni qabsoo oromoof hin taatu heeraaf seera dhaabaa kaleessa erbuutti seenna sana haa kabajamu gaafa jennu duula ololaa fi lolaatu dhufee jechuudha. Akka waan waamanii yookaan booji'anii dirree qabsootti gannu fidanii har'as akka waan qawweedhaan mootummaatti nu galchaniitti kana haasaa jiran kana jechuudha. Gatiin dhiigni ilmaan oromoo qulqulluun dirree irratti dhangala'aa jiru immoo qilleensa irratti osoo hin taane lafa irratti herreega isaa akkatti buufnu jira jechuudha. Dhiigaaf lafee oromoodhaaf oromiyaadhaaf kafalamuu malte akka hin taanetti jaallan dhiiga wal dhangalaasuun itti fufee jira jechuudha. Still aga guyyaa irraatu waan itti jiran jechuudha. Kanaaf waan haaraa miti uummanni oromoo biyya alaa biyya keessa jirtan waraanni bilisummaa oromoo dirree falmaarra jirtan akkuma isin na beektan bakka isin na beektan dirree qabsoon jira quba qabaadhaa jechuudhumaafanii kanaaf waan guddoo irraa dheeressinee haasofnu hin qabnu ololtuun amaluma ishiitiin ololti dirree qabsoo jirra nagaa fayyaataa yeroo biraa walitti deebinaa jechuu barbaadeen ulfaadha. yaa jaaliin kunini kalee yaa galee jedhanii yaa yoo kalee kijibaa jenne nu moromnu nama hin beeknee fi waan nu kijibni se'anii nu kan kijibnu nu wallaaltullee taanu uummata oromoo duratti hin kijibnu maan ennaani kijibuuni si salphisa yoo kijibde in diqqaatta yoo qar guddoollee taate yoo qar maqaallee qabaatte yoo qar seenaallee qabaatte sab guddaa ganga guyya tokko durteette kijibde jennaani bisaanti si jala yaa jechuu bu'aa takka hin qabdu maan jennaani saba kanaaf qabsoofte ilmaan tuni saba kanaaf wareegam mee jaalii tokko kan qabsoo fi kee jiru yoo gantuu jedhanii warri ofii galuu jiru hagaliisaaf ijoollee jiddi galeessa balleessinee haxoomne galchinaa jedhu waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh haxoomne jiddu suni baamne uummata oromoo waliin haxoomne galchinaa jedhani in galee jedhanii yoo duuba jaalii sun amma reefu gabbayee dubbate kalee galgalii yoo nu moromnu namin beennetti dhara fakkaatti nu takka saba keenya wallaaltu ataanu malee soba biraatti hin dubbannu
dhugaan dhuga jennaa dharaan dhare jennaan maan ennaani dhugaa sappoota malee anini sobin sappootu waan bu'aa uummata Oromoo qaba tigula afaan banee gula rabu fudhadha malee kashalabbeen ooman beene yaate na arrabsiti yaateetti waan isin nuun jette dhaga'u jirmaan nutti uummati Oromoon gurguramin jedha nutti uummati qabsoon uummata Oromoo hin dalamin hin dabin sabikeen wareegama ture duraani qeerroo fi qabsaa'ota wareegama ardhaati Oromoota guyyaa tokko bisaan galaas kana namoo baafti cuftinu wareegamuu jirti maaf wareegamti kale ilmaan isii beel baafte armaaniif wareegamti nami haadha Oromooti qabsaa akka haadha Oromoo buddeen kennede buusedha akka haadha Oromoo waan inni gorgar waan haadha Oromooti irratti hojjetamuu jira wanni gari afaan kan nam qaqqabdii jechuu uummata Oromoo guddaa gahan maan ennaani afaan tinu ulfaatte dubbachuu dadhabne callisaatu waan gari birbaane beeka garte dabarre takka ololiin oomne qabsoo Oromoo irratan takka aduu guyyaa takka waan dhaabdii addi bilisummaa waraani bilisummaa Oromoo fedhe malee an takka watakin feene maan ennaani ani dhannoo argee qabsoon sappoonne ufiyyuu mata kiyyaatu itti dhamaye waan itti tabeeka tanaafi waan kalee wareegame beeka waan Oromoo kuta kudhanii tokkorraa wareegame beeka waan kibba Oromiyaa kan keessa dhalate ka Gujiif Booranaa irratti keessatti jabaaf beekaaf wallaalaan itti badi beeka tanaafi irraafaan qabachuu dhabe malee sila adoo bakki waan sun beeku baadde kalee daandii sun dabru baadde saxi jedhee akkuma laal nami cufti afaan qabate ciisfannallee afaan qabadde taawaa jechuu nam Boorana takka miidiyaa kanirra waan waraan bilisummaa Oromoo dubbatin jira hin jiru jechuu maan hin jibbin yoo biyyaati nutti miidiyaa kanirra hin ololle nu qabsoo keessa hin jiru nu qabsoo keessa jirra wanni akka kalee gantu teenni faarsanii fi kokkeenam qabde ijoollee teenna kokkeenam qabe maan ennaani akka fedhan akka duriif warri fedha kaan ijoolleen Boorana ta'uu didde kijibii haaraan abar ilmeen namaa kijibisi salphisa akka kalee fedhan gartee qabsoo Oromoo guddoo gangeetti tana nutti maqatti godhe nutti seenatti godhe gaaf lixi wallaggaa qabsoon jirtu uf jibbaatanii wayyaaneen qulqulchitee akkuma amaarti lixi wallaggaa balleessitan gartee arargeettiin baqatanii qabsoo Oromoo festii lixi wallaggaa irraansite qabsoon artii waan tochanii uf jibbaatanii akkan bisaan galaasa dhuguu dadhabanii arargeettiin baqatanii madhamaatiin arargee ta itti badde namarra daaraan isa hin jirre jira arargee keessatti ilmaan arargee yoon kijibduu wanaan jettuuti warra arra daaraan hin jirka qabso suniin dhaamee jira arrammoo maan akkam jirti uf jibbaattee waan takka yoo siin si dura deemte bar gul deemta yoo siin si dura hin deemne ufirra teette laalta arra qabso sun keessatti yoo biyyaati nu nam muraasa Booranaaf arargeen akkan teteette ala kanaaf keessalleen akkan teteette nam laalti yoo sila akkan teteette siin nam laalu baatte lafti yoon tanaanini qabsoon akkanaallee mini hin beennanui maan ennaani jabaati jabaan jedhanii yaraanati jaba jedhanii maa yarummaa gootummaan taafaaniitiin namaan deemu jira nama daandii siibanuu jira nama karaa sittochuu jira akkaataa ati saba kana namnatte deemtuuni jira gochaa gootummaa lakkita lolaa lakka gootummaani jecha faanii kaati saba kana namnatte deemtuuni jira itti cichitee saba kan gartee kaayoo saba kana gurguruu baatte ummata guddaa ganga gurguruu baatte gartee amnatte cufu kan keetaa'ee il tokko laalte akkasii yoo ati deemteeni ati saba kan bira sabi kun malka hin dabraa jechuu sila yoona iyyuun gawwa arraan dura malka dabre arraan dura sila gartee arwaan diiniitti jira kana silaarra ilmaan Oromootitti jira jechuu malka dabruu dadhabne yaa beekaanati beekan jettu wallaala hin jettu wallaalummaan kalee dhufee yaa anatti beekaa jedhee natti dhageetti qabaanatti miidiyaarra nam qabaanatti baratee wanni jedhanu natti baratee barnootaanini nami namaan deemuun barnootaanini barnootaanini nami namaan deemuun gartee qabsoo Oromoo qabanii barbaraan gartee ganni cufaa yoo deemum deemne badi arra mataa ol qabanne nu jenne qacam yaa akkum bofina midhaan iddanii guyyaan cufsunum taate maaniif akkas godhan duub maaniif akkas godhan yaaree bar wanni beetta adoo akki jechaa jiru akki jedhan nam dhibaa jedhani bar akki jechaan nu dhibe waan jennin dhabne bar akki jechaan nu dhibe yaa wanni eegi kalee galgalaa qabsoo Oromoo Boorani callaan hin qabsoofne qabsoon sun arargeerraa shanyiin uummata kanaa duguugamte warra
il damboba mixefa warra yo wayane bita damboba bita armo dabre jedani jilbaayatu goto wana kasifa warri qabso tan kes ture ki boromiya dufe qabso gadhabe qabso suni ki boromiyati ararge ra khate gimad amati nararge dugugamte gab shartera artirra khate arsitin dufani arsirra wan taye enuni jumbe ka sena la fijira sena hojjatame ta ujira sena isanin benna jira ha garantana warri media ragirsa ya hun tokkochu kuban kamne garte arkan kamne garte sena isanin benna jira khayo boriyo ummati oromo laftan argate wanta kargate wonni sun gabbati garte akasitu ummati oromo qabsaawti oromo walin dugugamte qabso sun artirra khate ummati oromo ballan kuta kudani tokko akka walin tae qabso suni bakkitinu dandamte jedhani borane male bakkinu dandamte njirtu wedani dufani soni khibba boranatin qubatani ka borani khenya sunu gafas borani nu deetu maaf deetani afanu walin beekani afalle wal beekano nami akfira fi qabduni akasin seenani qabso sun damma